Nageni Kenya baka sindirtan maratis na kakabusin njenna kabajam tootor durtota Kenya yorunduma saati kanati OBN sagale umatarra kanisambra kakabu kopin Kenya yoro jalala jalkabira kara ergaga baba sadetami sadi sodomito kon ya jajetani ya da kopin Kenya rat kabdan nubra kakabsi sudan desu akasmasumo warri yoro era umri awajin ragdan kanharri wali infilatan yoro jalala ratir matani mutano kesan warri imbruraf kodun dan desu kesuma Kenya yoro jalala haras studio targama baganagan ufte wala barrumu baganagan wegdani damalla shamal injedam don dalota ko godin arsi ana roe magala abe nanawa adam to yam fa di makay chatin dalade damalla shin jalla kam gode sena jalla keti rajal kapu dende tole ka galato ma echa don atena feru is galato ma de senan jalla la ko se yero tikko ke satti sena eran dabarse Nano barakuma lama fi kuda afuri barnota ko kuta kudani barakuma lama fi kuda sadifiteni achi mucho yot jadam takkan wal barreshini senanna umakenya garu magalu matokko olla mana barumsa high schooli tokumatti baran tokumatti baranne achi shi wajini ero sana jalalan jalqabe jalala jalqamne oggato ko jalalan turre barakuma lamaf ko da afuri yechoda ambarnota fite injira ishini mo kuta sagal baratti ani barnota ko na fite oggato ko shi durse regasi barakuma lamaf ko da shani bara darbe sana oggato ko turre bara darbe sana mo matis beskesef mati beskesefi akagaritti ka sanan dura jalala ke sa turre baye baka najalatti duguma najalatti ro sanatti anis duguma najalatta kana boda anaf namni ibrahim barbaatisu jirenya ko tiwantef jirenya ko kaninjirad akanjirad uf kanagar garu hida jade wa murtesef mati beskes barakuma lama fi kudashan jechuda ya fulbana ratti mati beskes udaf waraqata in ergine mati nishis ishiin gaafatani maatin ishii by the way nun beekan wal maatin dha walin beeku anuma fi wal beekan maatin lama walin beeku ay beekta enan beeka baay'een jaaladha jetteen ishiin turtii waggaa tokko waliin qabna sana dura jechuudha jetteeni ishoo jedhanii waraqata hin fudhatanii waraqaticha gaafa fudhatanii jaarsi dhaqeen dhaabbate jaarsi dhaqee dhaabbannaan saddeeta qabate galee mana seensa seenee guyyaa mana seenuuf jechuudha fuulduratti mana seenee booda akka qalabatii goonuuf waliin jedhanii galan eddoo kana keessatti immoo maal dura yeroo jalqabaa indoom waan biyya arabaa kanan kaastu beekta biyya arabaa kanan kaastu ijoollee riyoota wayiitu jira kashii inni dammallaash yoo si jaalate maalif biyya arabaa sin ergine belufaan deemanii belufaan deemanii ijoollee naannoo isaanii jechuudha na amma kana natti kaaste beekta kaza biyya arabaa kana paaspoortii natti kennaan paaspoortii fuudhee asuma filfinnee kana biiroodhaan nan erge biyya libaanoon kanaafi baariin bakka lamaan erge kan biyya baariin libaanoon kun osuman dee viizan isaa biyya deemtuun beektu baayisa wayii anumarratti dhiiste akka amaanatti natti dhiiste immoo jaalala naaf qabdu jettee nan hambisinii ani siin addan jiraadha jette beekta siin addan jiraadhatte kanarratti ka baay'ee amantaa guutuun qaba nama garuu namni akkamitti dhibbaan dhibbatti amana ani garuu nan amane sanaan booda ishiin jedhee viizan ishii gaafadhu viizan kee hojjetan akkasi baay'ee tokkoon gammadde akkasumaan hin jenne fuulduratti sargii sanaa fi qalabatii kana bakka tokkotti nu qaba siin jedheera waggaa darbe jechuudha faasigaa naaba godhanii viizan ishii immoo hin deebi'e ji'a sadii yoo ga'een gubatan jedhe ishoon jedhe baqqaana kaffa'e akkasumatti gaaf isaaniin deemte ishiin anaan dura nama wal beektu qabdi anaan dura nama jaalala wayii wajjin jalqabde addaan kutan namni gaa hariiroo jaalala keessatti walitti dhufa sababa garaa garaatiini sitti himnee jalqaba seen nama si dura akka beektu gaafanii ani gaafii jaalalaa kana ishiidhaaf dhiyeessu ani tana dura jaaladheen jira garuu ammatti jaalala sin barbaadu jaaladhees hin jiru jette
Yerusan. Lak hiyoti. Enyu yu akas jeda. Tari thana dora jalala miram terate. Anra dewe nama jalala simirumiti. Anes jirenya kau nama murtese. Garumang ke amalike. Paredina kemiti kana sejalat. Ilal cakai tu nasi tole. Garu yot. Pak kana boda nama ni berasa nombor baca sore enjira senjalat dan jereni. Akas magafi jalala kau fudat terusanet. Seriting kul kulifanet. Ajalat dewan teh fna nama ni. Erga jalat teh nama nta. Nama ni nama food de. Turuti jalala wulu jundi persetan kana gitu tu jalali sensitif abdu mal fakata tu. Yerosan bahaya baka. Kau tu heoti ya siar yang jaren. Lugar abe imbul tu. Baka. Ecun mal wan itu uftur abde an baka siar an dem teh gua lama tu baka. Ecun gak fajalat tu dai maju tata bet. Karora rabat. Jalala kesa sini. Yerosan itu awamai mana awatin ufti. Anis pak bahaya nofit tiga macam deka, nofit tin amane, iban ibat tuan sih jatte, sih ala jiranya berangka buan jatte, itu sih ni, karora sih san nampil kesef. Tole, wae guru baca tadi bino. Guru ban bete, duran sih jalan teh turemre, injalan teh malay galman sih kau fimiti, sih ini sembekti, ran na bete ini berno saat umure asal lah university galai mak asal dah unet doa natin tau, imbil bil tv agai beritani. Ishe tu bil bilah ke? Anu mufahana tahate, him bil bil tifir agai. Amma. Ergi garabiya Arab ada imtemu? No, odoma azjir tu, odoma anavera jir tu. Wah segara muka biyar anavera dofto. Ishe silki indal heiter doft. Belaglis jala galjiti, kang kang goti, hinuman argamon. Belaglis jala silki inggal yali on nace jala yali ni doft. Garu bil bil limbo. Anika ati hammenya ya dajade ya de himbeku yo hammenya ya de. Wak ayu si argan jadi nak kan mati. Yo nama ni jaya de. Wak ni jalala nanti sujud. Wak jalala kan calun jiruan tayfi. Sin jalat dah sedap umbar baru. Wan hundi jiran ni beranat tafu. Sedap umbar baru. Biar araba kanan lendem ni. Kau tio sedut tolipak ka. Gaila gari kau dan ne. Kau biar tegal le. Wajin jiran nanti. Asih yunten. Kanafu malat tole ni romasih siu jinjur tu yujurai. Malat toni majira. Garak iya kaya sejakin jira beta. Kabdina tore mau mati lah. Mati mung kaya. Isi nanjuran. Malah nama kami dari abdi obolewang atau firak abdi. Syakin nanjuran. Ani syakin. Nanjalat dagaru gocis ini target sih itu mau kamerain. Amu mata na setan ada hati. Amu mana mata hati deh. Amal lagi. Amma yon arti tebo dofon sih itu one unda di. Ani senan isa. Kami titi jawab dare. Nanjalat dah. Karena si amma mucang kuni mal tadi tu akat. Irgahin demte isa kanan nanti rufikan. Demte guia lamati gal galawai bil bilak wakar katemu aji. Ani gawai ini untuk cengki kaya sanjara. Guia sa desa ni mata nat oh kaya. Lugar apa cula? Wan injer dua cuma baru itu. Mata angkia nat oh. Nama nama injer oh jika jarat riba fidan jara. Nama nafana juru yum beko. Bayar galung kia ya kita jara. Erosan kaya sate cula. Cengki ama kaya segala injera. Gal galu fe nado bise. Karena tik oh sen. Ani saat ini tika gubat ama kaya sanjara. Malifi jenna. Malifi dubis. Ii modal nufe na dubi sebelum laku bakar kat emu. Ah manjatan se. Ani asuma pinjaman yang jerawan te. Ii modal na dubi se. Akan akan anjat ama ani belum anjat ama. Anjat mal barbar dering jering. Baik na saukan juga kabel bela. Nama akan akan abeita. Teh nampai ke? Si ni ko ria ko tiada mana ko ti mati unda bes kerana full dua kanat gaya lagu dah cufur gajen. Kayon si ilal si ing kabdu hoji kanaf jerawan te. Fau jatuh jat emir gashi jamehi gagesa injer. Akasi e. Anisi wajib misteran kawal je. What? Isi ni ada mana kerja wajib nak kau itu mister? Karena jom itu dah ni nama nu. Ada mana kerja anak isteri nama berapa wajib misteran kawat ti? Aninjiru, aninuman jiranu finger agaru. Nama nu silki sahur range. Kalau ti naibel bela, anuwan ni silok sunjiru. Ergasin demte, kan naga gese agaru isa. Keru naga gese malay, wan tidari walitanu nanti fakkan ini nanti jette nanti. Arah sini jette bukan nanti kanat izin. Ini wan kanat nanti. Nama rana nanti beli beli ini jere ni. Edo kanat deka miran tan kita sini. Wah ayo lenang komat. Maaf arah aku kas gota. Malam balik sini. Antara dora mira dah kita sini embeku. Mira mesin embeku. Anaf jalan kabakoti. Malam balik sini. Wah aku arah aku maaf kanat gota kanjat umale. Wah, berak hebat ti, asal undan deh, jadi terusanit. Orang aku dah nolafi, ya wah katibek. Kalau mateng gawaf se, walam ni boleh, malkan toko kentut caga-caga boleh, walasaf sisa boleh cut. Imbar baru jatuh tanan, ane beri kanan share geberi kejana deh sisi ni, atau jatuh dofijir. Garu jalan lah kayu, baram ma barat leh dagat cundan tu.
jedheni ati gaasaa namaa qabattee si ta'uu baate jibba faarsaa jirtaa naan jette jibba akkamitti faarsa yoo taane jibba osoo faarsa barani kalee gaafate jaalala annatti dhiyaate akka barbaadise waan ta'ee si dhiisuu hin danda'u hiree koo waaqayyo murteessa jedheen sitti dhufe hiree koo waaqayyo murteessa ati karaatti imala koo gabaabsaa jirta yaanni koo dheeradhaan jedhee waan gabaabduu tana yaanni baa irrifadhee hojii isin dhaqne narrifadhe baqsa ofii wallaale. Jechuun waa'ee ishii kana keessa jira amma dhibbaan dhibbatti of kiyya gate hojii kiyya dhiise jireenya kiyya dagadhe akkamitti akkana nagooti gaafiin jedhu gaafii bichaanatti dhiyaate gaafii kanaaf deebii dhabeera intalattiin akka carraa ta'ee obboleettiin tun amma akkamitti akkana gooti jettee ittiin bilbiltee ni yaada haasaa isin waan inni achi jiruuf haasaa isaan qabatina amanatte waan godhan dhabani waan ishii mucaa barreessite nuu ergii jedha nan ergeef bilbila isaanii cuufte onlaayin warra. In baddee onlaayin warra beekatuma akkana dhageenyaan abbaan ishii abbaa mucaa sanii jechuudha manuma dhaqee himate jireenya intala koo kan diigaa jiru mucaa keetii kan akkanan jedheeni abbaan mucaa uu'uun jedhee mucaa hin lolee mucaa hundeessee naaf bilee ani garuu akkana himattuuf himiti nan balleessa sitti muko naan jedhee nan gubadhee hin jedhee gubadhee kanarratti humaa jiruu hin qabu lapheen koo na dhoowe waaqa baasamuun nafa na da'e ani jireenya dhabeera nama dhabeera maaliif hin fayyadaan himti. Bu'aa maaliin qabaree waan tokkoon hojjeteen sila takka kan jedhu miira addaa keessan ture kazaasumaatti bilbila guyyaa sadaffaatti arfaffaa isaatti gara beerusitti gidee deemtu namittiin biyya beerut keessa jirtu takka nama oromoo keenya araba wajjiin biiroo san keessa hojjettii nan beeka bilbila irraa fuute baay'ee manamittiin gaddite inni sitti dhabee waa meeqasii ta'ee nyaanne nuffanne nan dhiyoodhe. Karaa taasisan deemaa fi birrii kan baasee lafoo koon deema ani jechuun woo taatiif ishiin uftee gaafii na bira uftee asitti waan qabaate maal nyaatti eessa bu namni nyaatu dhugumaleera garuu waa meeqa dhabee kana godhee ka jedhu namittiittiin baay'ee ma'aartee bilbila irraa fuute galtee mana namaa galtee hojiin jalqabde ergasii bilbila isaanii ji'a tokko guutte deebisteef haga ji'a tokkoo kana immoo naan bilbille beekta. Naan bilbillee maatiin ishii amma muudii waan godhan edaahiin mana galtanii bilbila fudhatte obboleessa irratti bilbilti obboleessa as finfinneera siin jedheera isa irratti bilbilti natti himu achi yoon gaafadhu naa barreessanii ishiin biyya ishiitti abbaa faadha ishii obboleewwan itti bilbilaa jirti dirqama immoo lakkoo isaan irratti bilbilu qabda jechuun hin dandeenyu hin bilbilu sootti mirga qabdi amma obboleessa natti bilbile manni naan taane jettee naan jedhe manni naan taane dhugaa dubbachuu dhuumacaa walaayitaa kun hojii isaa dhabeet. Jechuun hojii dhaqee akka mataa kiyya gazzaqazzaqee mimmaan kiyya dhala gadhabee jirta. Maaliin godharee hin taa jedheetiin haa ta'uu dhibee. Inni na wajjin boo'e. Jechuun na wajjin boo'e yeroo sanitti. Maaliin miidhamee rattameeti? Hariiroo jaalala keessanii kanaan waan inni miidhameera jettu maaltu jira? Ani miidhama lama miidhameetta. Tokkoffaa asumaa ishiin deemu nuu anaaf miidhaa guddaa ta'e. Sitti meen jira gaafa ishii gaggeessu bira dhaabachuun dadhabe ishiin na bira deemnan ofirra gargareen deeme yeroo isaanitti wanti hin taane hin jiru miidhami boo'ee dhibami maaliin godha kana boo'eera bakka boo'ee garaa kiyya dhaqqe jaalalumaan irraa adda bahuudhaan bakka maafi osoo as jiraatte yoo maal osoo as naa jiraatte wajjin osoo jiraanne osoo wajjin hojjetanne asitti hin jijjiiramnu gaafiin jedhu na keessa jira jaalaluma ishii dhabuun barbaadu. Dhawuun barbaadu yeroo sanatti bakka maaf deemtinu na boocise deemte immoo jaalalaan jiraachuu hin dandeenye garaan jiraannan karaa fageenyumaa miti deemte immoo erga deemte illee nan dhabe akkamittiin jiraadha. Miidhaan kee kanneen gurguddoo lamaan kan. Kanneen gurguddoo lamaan kun jireenya kiyyaa gaarraatti itti qaqqisaasessee har'a sa'aatii kan amma yoon akkana taa'ee haasa'u tariitii waanuma natti furu xiqqoo miira tasgabbii keessa namoonni natti dhiyaatan gorsa maatii kiyyarraa. Maatitti simeera diddeerti naaf bilbiltee jirtu namni birri biyya arabaatti deemte ishiin hiriyaan isaa yookiin haati manaa isaa birri itti ergiti jira birri irraa hojjettee arguu miti kan itti baase iyyuu hin beekti maali addaan gallaa yoo sokaa jettu ta'e ayi as hin barbaadu waan natti baasii kee kana jettu oolu hin beektani guyyaa irraatti dallaalli tokko meeqa akkas irraa fuudhu abbaan kamuu beeka jechuudha. Ani waa'ee birrii illee miti. Jaalalicha barbaaddatti. Jaalalamu. Isa qulqulluu sana. Har'allee suman barbaade. Ani birrii hin barbaanne. Amma maalirra jirtu? Yeroo amma kana maalirra jirtu? Amma waa takka irraa iyyuu hin jirru. Asiin dura ji'a shanii dura akka maatiin ishii namni tokko naan bilbilu. Kuun bilbilaa iyyuu narraan kaasu.
asi obbolessa ci kana dubisenture ndalle toni civil village rti wajina softani ya da kay wajji jirarta jirenya ci ga charti naga jirti e naga shiti mal qaba ta kasin jada e mal qaba re guya to kolle ani wan guddani ci wajin da barte barba ka guddatni ci ege mal qaba yo nabil wilten jere waye kana nan ga fatini nan jere malif mara ko cubbumi ti barin jere shino obbolessa ke obbolette ke ti ana fi mo ada mana ko ti wajin jirenya ke ta sento ega wajin jiracho ke nya atisim bektan jere akwa jinjir doksa timiti akwa jinjir rumbek ba wae ni hin natin bare ni wante yodan de sedan de se nanja de maka ko de yodan de sedan de sedim ma ke sanke sanan galchini de mala te bole sanga fasani te abba hi te bar gorse te ke ta te de sunan de so sitte men jiro bole sake ya de helkin jofate kana fotama wan shen rajirt kuban qabdu amma saati kana tu an to kuban qaf hammamta wagalaman kana gutu da mo wagalaman kana gutu da normal echo ana fe so waqa yugo ya to ko angu do sama beka mira duke tawan to ref mi damera te diba mera ti boye waan ba e te dabe jireñi to ni to kora lama wa ya timi dan guya boru waan ara dawan de je de murtese e shi abda de te sene a shi nami te ga mi damera adem se mele jala le kisani kana ngara kamitti akabatu wagalaman kana gutu qoban qabdu taanaani kumiidha guddaadhanumtu yeroomti kuniyyu mataa isaatiin jechuudha an balleesseera balleessaa na bira jiru jette wanta xiqqaastu jira ani balleessaan koo tarii ishuma jaalachi yoo ta'e malee hammeenya jedhee guyyaa tokko har'aayyuu ishii dhabe waan badii gocha hamaa yaadeen beeku dhugaa dubbachuu jechuudha hanguma sa'a kanaatti tarii waa boru guyyaa biraatiin talle tun yaada ishii waan dabarsine seenaa jaalalaa kana waa hedduu wajjin qabnu kana laalte na yaadachuu dandeesse eessa jirti eessa jirti ishiin beeruut jirti beeruutiin teessee amma yeroo jaallaa hordofaa jirti jennee fudhannu maal jettaan anammas maaliin jedhaani hiyoot ishiin garuu maqaa jaalalaa milkii jedhamu tokko naa baaste gaafan ani waraqata erguuf namoota baay'eetu jaalalaan na barbaada ture kan naa milkaa'e garuu si qofa jette milkii kootti anis waan baay'ee waan hawwuuf karoorsaruuf hawwii koon jedheen malee maqaashee kan ganamaa miti amma waan miira addaa keessa seeneef yoot jedhaan malee guyyaa tokko yoot jedhee waan hin beeku hawwii hin jedhaani hawwii koo jedhiin akkuma dubarsiistutti hawwii koo ammas taanaan borus taanaan waan biraa keessa seenee hin qabu yaades hin qabu jaalalaan siif qabu kana jedhee sitti ibsuu hin danda'u isuma kaleessa sanii bakkuma sanaan jira garuu keessi koo ammoo nan jiru baay'ee sitti miidhameera ammallee yaaddoo kanaan dararaarran jira hanga ammaatti jireenyi kiyya waan isin roobneef yoo dandeesse immoo jaalalaan kan na wal'aanu suma kan na sirreesse suma abdiidhaan sin eeggadha jireenyi bakka waaqayyoo jedheetti dhaabbata waan ta'eef inumaan si eega akkanaa dhuftu deebitee akkanaa dhuftu abdii guddaan sirraa qaba jireenya biyya lafaa ilaalini boru guyyaa biraati anaaf si ka walitti nu fide waaqayyo nama caalaa jalqabumaa namaa miti ka walitti nu fide rabbuma kadhannee as geenye naa kottu akka deebitee naa dhuftu abdii sirraa qabaa kottu siin jedha tole nimmoo sirba kanan si waggaa lama guutuu gatii guddaa kaffalteetta aarsaa guddaadha namati jaalala qulqulluu dhugaa kennaafi jirtudha namooti sababa garaagaraatiin goyyomsuu hin danda'u ta'a isheenis immoo bakkuma jirtu fageenyarraa beerutirraa qophii kana daawwattee immoo qalbii jijjiirrattee yaada seellee kaastee immoo dhuftee jaalala mi'aa kan wajjin dabarsitan kan maqaa mararteetiin wal waamtan kanatti akkasin deebitanis abdii guddaan qabaani yeroo biraa immoo qophii keenya yeroo jaalala irratti immoo kunis furame immoo yaada biraa immoo asirrattis kaasuu hin dandeenya jedheen kan yaadu ati jabaadhoof jajjabeessi jaalala qulqulluu qabaachuun akkuma yeroo garaa garaattuu kaasnu nama jaallachuun onnee gaarii qabaachuun namummaadhumaafiyyuu inni waan gaariidha nama haaluun jaalala irratti qoosuun immoo abbaamaafiyyuu gaarii miti waanta ta'eefi ati onnee qulqulluu jaalala qulqulluu qabdu kan hanga xumuraatti jabaadhuutii itti fufi yeroo nafe immoo yeroo gaarii carraa gara akkasiif ta'uun siif hawwa maqaa hordoftoota keenyaatiinis immoo yeroo jaalala irratti dhuftee yeroo keerraa aartistaarsaa gootee waan ati qophii yeroo jaalala irratti hirmaatteef baay'een si galateeffadhaa fayyaa ta'e. Anis illee galatoomaan jedha iddoo kanatti iyyuu naaf heertanii hanga kana yaada koo ibsachuutti guddaan sin galateeffadhaan jedha.
kopin hero jalala haraf kope fane kan hanga mati dawetan fakata ture hero jalara termachio warbadan karair gagababa sadetemi sadi sodomitokon yaja jetani yadas nubran kakapsi sundan desu retesir machu nidan desu hero jalala kenya isnif banada agar studios ufu dan desu bakkas njirta maratis ufu nidan denya torban kopi hero jalala kambra kope fane kan waditi debilu tana hanga torbaniti torben torban hujigai hundu makenya fato kan isnif jalu dabarin kopi Estu kopi rojal lah hara, an mahli terjadi bakajer tanit. Paya kan seninjat. Kalau